Ergaa Phexros erge isa duraa. Phexros isa duraa boqonnaa tokko. An Phexros ergamaan Yesuus Kiristoos kana caafuu kooti. Haa ga'u gara warra fo'amanii, isaanis warra biyyaa baafamanii kutaa biyya Phonxoositti, Galaatiyaatti, Qophadooqiyaatti, Aasiyaatti akkasumas Biitaaniyaatti tamsa'anii jiran. Isin akka akeeka Waaqayyootti Abbaatti Yesuus Kiristoosii abboomamuudhaaf, dhiiga isaatiinis qulqulleeffamuuf, Hafuura Qulqulluudhaanis qulqulleeffamtanii fo'amtaniittu. Ayyaanniif nagaan isiniif haa baay'atu. Waaqayyo Abbaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif galanni haa ta'u. Inni araara isaa isa guddaadhaan Yesuus Kiristoos warra du'an keessaa ka'uu isaatiin abdii isa jiraataa kanatti qabamnee akka jiraannuuf haaraa godhee nu dhalachiiseera. Waan hin banne, waan xurii hin qabne, waan gad deebi'aa hin adeemnes isa Waaqa keessatti isiniif eegamee jirutti dabartanii akka fudhattan godheera. Kunis isin warra karaa amantii fayyina bara booddeetti mul'achuudhaaf qophaa'ee taa'u sanaaf humna Waaqayyootiin eegamtanii jiraattaniif hin ta'a. Amma yeroo gabaabaadhaaf qorama garaa garaatiin gaddisiifamuun keessan kan hin oolle yoo ta'e iyyuu isa sanatti immoo baay'iftanii hin gammaddu. Warqeen inni baduuf jiru iyyuu ibiddaan hin qorama. Amantiin keessan inni warqee caalaa gati jabeessi immoo guyyaa Yesuus Kiristoos itti mul'achuuf jiru sanatti jajamee guddinaaf ulfina akka argatutti qorameen ilaalama. Isin isa mul'achuuf jiru sana hin argine yoo ta'e iyyuu isa hin jaallattu. Amma yoos isa arguudhaa baattan iyyuu isatti hin amantu. Akkasumas gammachuu akkas jedhamee hin dubbatamneef gammachuu ulfina guddaa qabuun hin gammaddu. Fayyinni lubbuu keessanii isa amantii keessan bira ga'uudhaaf akeekkachaa jiru argachuufis hin gammaddu. Raajonni warri waa'ee ayyaana isiniif kennamuuf ture sana raajii dubbatan fayyina kana barbaadanii waa'ee isaa qoratan. Isaan waa'ee dhiphina Kiristoos argatu, waa'ee ulfina booddeedhaan isaaf dhufuuf jiru duraan dursanii yeroo dubbatan hafuurri Kiristoos inni isaan keessa ture gara nama attamii yookiis yeroo attamii akka inni argisiisaa ture hin qoratan. Wanti isaan hojjechaa turanis mataa isaaniif utuu hin ta'in isiniif akka ture mul'ifameera. Kunis hafuura qulqulluu isa Waaqa irraa ergameen amma karaa warra wangeela lallabanii isinitti himame. Kana immoo ergamoonni Waaqayyoo iyyuu keessa lixanii ilaaluu hin hawwu turan. Kanaaf mudhii yaada keessanii jabeeffadhaa. Warra of qaban ta'a. Abdii keessan guutummaatti ayyaana isa yeroo Yesuus Kiristoos mul'atuutti isiniif dhufu irra kaa'adhaa. Akka ijoollee abboomanii ta'a malee kajeellaa foonii isa bara gowwummaa keessanii duukaa hin luucca'inaa. Inni isin waame qulqulluu akkuma ta'e isinis adeemsa keessan hundumaan qulqulloota ta'a. Inni caaffata qulqullaa'aa keessatti, ani qulqulluu waanan ta'eef isinis qulqulloota ta'a jedheera. Isa namatu wali hin caalchisin adduma addaan akka hojii isaatti faradu sana abbaa jettanii hin waamtu yoo taatan bara itti akka ormaatti jiraattan hundumaatti isa safeeffachuutti jiraadhaa. Akka jireenya keessanii isa abboota keessan irraa isinitti darbe isa waa'ee hin baafne sana jalaa wanta badu waan akka meetii yookiis warqeetiin akka hin furamin isin iyyuu hin beektu. Garuu Kiristoos dhiiga isaa isa gati jabeessaan isin fureera. Inni akka hoolaa mudaa yookiis xurii hin qabneeti. Inni uumamuu biyya lafaa dura yaadaan qabame. Gara dhuma baraattis immoo gara dhuma barichaatti immoo isiniif jedhee mul'ifame. Karaa isaa isin immoo Waaqayyo isa du'aa isa kaasetti ulfinas kenneefitti warra amanan taataniittu. Akkasumas amantiin keessaniif abdiin keessan Waaqayyotti jabaachuu isaati. Isin dhugaadhaaf abboomamuu keessaniin jireenya keessan qulleeffattanii obboloota garaa qulqulluudhaan jaallachuu bira geessaniittu. Ammas jaalala ho'aa isa garaa keessaa dhufuun wal jaalladhaa. Isin sanyii baduutii utuu hin ta'in sanyii hin bannetti sagalee Waaqayyoo isa jiraataaf isa akka jirutti hafuun haaraa taatanii dhalattaniittu. Kanaaf caaffanni qulqullaa'aan, namni foon uffate hundinuu akka margaati, ulfinni isaa hundinuus akka daraaraa margaati. Margichi hin coollaga, daraaraan isaas in harca'a. Dubbiin gooftichaa garuu hafee bara baraan hin jiraata in jedha. Dubbiin kun immoo isa misraachoo isinitti himameedha. Ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 2. Ammas hammina hundumaa, haxxummaa hundumaa, of arguu dhabuu, weennoo,
maqaa namaa balleessu hundumaas ofirraa fageessaa. Akka mucooliin reefuu dhalatan aannan barbaadanitti isinis fayyinaaf ittiin guddachuudhaaf yeroo hundumaa dubbii hafuuraa isa haxxummaan keessa hin jirre akka aannanii sanaa dharraa'a. Isin gaarummaa Gooftaa mi'eeffattaniitti yoo ta'e kana hin gootu. Gooftichi inni isin gara isaa dhuftan kun akka dhagaa jiraataati. Namoonni dhagaa sana hin tuffatan. Inni garuu Waaqayyo biratti fo'amaadha, gati jabeessas. Isinis luboota qulqullummaa ta'uudhaaf aarsaa hafuuraa isa karaa Yesuus Kiristoos Waaqayyo duratti fudhatamu dhi'eessuudhaaf akka dhaga'oota jiraatootti ijaarsa mana isaa hafuuraa sanaaf ta'a. Caaffata qulqullaa'aa keessa, kunoo dhagaa mataa golee qajeelchu isa fo'amaa isa gati qabeessas Xiyoon keessa nan kaa'a. Inni isatti amanatu immoo hin yeella'u kan jedhu jira. Isin warra itti amantaniif dhagaan kun gatii guddaa qaba. Warra itti hin amanneef garuu caaffanni qulqullaa'aan akkuma jedhutti, dhagichi mana jaartuun tuffatan inni dhagaa mataa golee qajeelchu ta'e. Akkasuma immoo inni dhagaa nama gufachiisu kattaa nama kuffisus ta'e hin jedha. Isaan sababii dubbichaaf abboomamuu didaniif hin gufatu. Kunis isaan irratti yaadamee ture. Isin garuu qomoo fo'amaadha, luboota mana qulqullummaati, saba qulqullaa'aadha, warra dhuunfaa Waaqayyoo ta'aniidha. Waaqayyo hojii isaa isa jajamaa akka labsitaniif dukkana keessaa gara isa ifa dinqisiisaatti isin waame. Isin takka saba Waaqayyoo hin turre, amma garuu saba isaa taataniittu. Isin araara Waaqayyoo hin argatin turtan, amma garuu araara isaa argattaniittu. Michoota koo, isin warra ormummaatti jiraattan, warra biyyaa baafamtanis nan gorsa. Fedha foonii isa lubbuu keessan lolu irraa fagaadhaa. Akka isin warra saba Waaqayyoo hin ta'in keessa itti jiraattan gaarii haa ta'u. Akka waan isin hamaa hojjettaniitti warri maqaa keessan balleessan kun hojii keessan isa gaarii arganii guyyaa itti Waaqayyo namoota isaa ilaaluu dhufutti isaaf ulfina haa kennan. Gooftaadhaaf jettanii harka warra aboon kennameefii jala of galchaa. Mootii isa hundumaa irratti aboo qabuuf abboomamaa. Warra abboota biyyaa ta'anii namoota waan jal'aa hojjetan adabuuf, namoota waan qajeelaa hojjetan immoo galateeffachuuf isa biraa ergamaniifis abboomamaa. Waaqayyo waan qajeelaa hojjechuu keessaniin namoota warra qalbii malee waldhaalummaadhaan dubbatan akka isin afaan qabachiiftan hin barbaada. Akka warra birmaduu Waaqayyoof garboota ta'aniitti jiraadhaa. Garuu birmadummaan keessan kan ittiin hamaa hojjettanii dhoksitan hin ta'in. Namoota hundumaaf ulfina kennaa. Obbolummaa amantootaa jaalladhaa. Waaqayyoon sodaadhaa. Mootiidhaaf ulfina kennaa. Isin warri garbummaa jala jirtan gooftaa keessaniif ulfina kennuudhaan ajaja isaanii jala bulaa. Kanas warra babbayeeyyiif garraamota duwwaaf utuu hin ta'in warra gadheefis immoo akkasuma godhaa. Namni Waaqayyoon yaadachaa miidhama sababii malee isarra ga'u yoo baate ayyaanan argata. Balleessaa keessaniif isa rukutamtan yoo obsitan galata maalii qabduu? Garuu gaarii gochuu keessaniif isa dhiphattan yommuu obsitan Waaqayyo biraa ayyaanan argattu. Isin kana argachuudhaaf waamamtaniittu. Kiristoos immoo isiniif dhiphatee faana isaa duukaa akka buutaniif fakkeenya isiniif kenneera. Caaffata qulqullaa'aa keessaa, inni cubbuu hin hojjenne, dubbii isaa keessatti haxxummaan hin argamne kan jedhu jira. Inni yommuu arrabsame deebisee hin arrabsine, yommuu dhiphates Waaqayyo isa firdii qajeelaa faradutti kennate malee warra isa dhiphisan hin doorsifne. Nuyi cubbuu jalaa duunee qajeelinaaf akka jiraannuuf inni ofii isaatii cubbuu keenya dhagna isaatiin baatee fannootti ol ba'e. Madaa'uu isaatiin hin fayyifamtan. Isin akka hoolotaa karaarraa baddanii turtan, amma garuu gara tikseef ilaaltuu lubbuu keessaniitti deebitaniittu. Ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 3. Akkasumas isin dubartoota nana, warra dhiiraa keessaa kaan dubbii Waaqayyoo hin amanne yoo ta'an iyyuu, isin waan tokko utuu hin dubbatin amala isin warri haadhota manaa isaanii taatan argisiiftaniin akka mo'amanitti abboota manaa keessaniif abboomamaa. Isaan amala keessan isa qulqullaa'aaf isa sodaa Waaqayyoo argisiisu hin argu. Of kuuluun keessan wanta alaan mul'atu mataa tottolfachuudhaan, warqee naqachuudhaan, uffata babbayeessa uffachuudhaanis hin ta'in. Garuu of kuuluun keessan
inni hin banne keessaa namummaa keessan isa dhokataadhaan haa ta'u. Kunis hafuura garraamummaaf gabii isa Waaqayyo duratti guddaa gati jabeessa ta'e sanaan haa mul'atu. Bara duriitti dubartoonni Waaqayyoof qulqullaa'an isa abdatan akkasitti abboota manaa isaaniitiif abboomamuudhaan of kuulaa turan. Saaraan akkas Abrahaamiif abboomamaa gooftaa koo jettee isa waamaa turte. Ammas isin gaarii yoo gootan doorsisa tokkos hin sodaattan yoo ta'e ijoollee ishee ta'uu keessani. Akkasumas isin dhiirota nana dubartoota keessaniif beekaatii wajjin jiraadhaa. Walii wajjin jireenya isa tola isiniif kennamutti galuuf waan jirtaniif kadhanni keessan gufuu argatee akka hin ittifamnetti dubartii keessan akka garaa tokko dhagna keessanii isa dadhabaatti ulfina kennaafi. Ammas hundumti keessan hafuuraan dhageettii yaada garaatiinis tokkummaa qabaadhaa. Obboloota jaallachuudhaan gara laafinaan gad of deebisuudhaanis walii wajjin jiraadhaa. Hamaa hamaadhaan abaarsa abaarsaan hin deebisinaa. Garagalchii iyyuu eebbisaa. Isin eebba akka argattaniif waamamtani. Caaffanni qulqullaa'aan namni jireenyatti gammaduu barbaadu inni bara gaarii arguu fedhus arraba isaa hamaa dubbachuutti afaan isaas haxxummaadhaan dubbachuutti haa ittisu. Inni hamaatti garagalee gaarii haa godhu, nagaa haa barbaadu, duukaas haa bu'u. Iji gooftichaa gara warra qajeelotaa in ilaala, gurri isaas kadhata isaanii dhaga'a. Garuu fuulli gooftichaa warra hamaa godhanitti nyaara guureera hin jedha. Wanta gaarii gochuudhaaf warra hinaaftan yoo taatan eenyutu hamaa isin irratti hojjeta ree? Wanta qajeelaadhaaf otuu dhiphattan iyyuu immoo attam gammaddu laata? Sodaachisa warra isin sodaachisanii hin sodaatinaa, hin raafaminaas. Kiristoosiif garuu akka gooftaatti garaa keessan keessatti ulfina addaan ba'e kennaafi. Waa'ee abdii isin keessa jiruuf nama isin gaafatee deebii isin irraa barbaaduuf deebii ga'u deebisuudhaaf yeroo hundumaa qophaa'oo ta'a. Deebiin keessanis arraba laafinaan nama safeeffachuudhaanis haa ta'u. Warri hamaa isin irratti dubbachuudhaan maqaa keessan balleessan amala keessan isa gaarii isa erga kan Kiristoos taatanii argisiiftan sana hammeessan akka yeellaaniif yaanni garaa keessanii akka isin hin ceephaanetti jiraadhaa. Isa hamaa godhaniif dhiphachuu mannaa jaalala Waaqayyoo taanaan sababii wanta gaarii godhaniif dhiphachuu wayya. Kiristoos immoo gara Waaqayyootti isin fudhachuudhaaf jedhee yeroo hundumaaf akka ta'utti al tokkicha cubbuu namoota baay'eetiif dhiphateera. Inni qajeelaan foon uffatee qooda warra jal'ootaa ajjeefame, hafuuraan jiraachifameera. Hafuuruma sanaanis dhaqee hafuurota warra mana hidhaa keessa jiraniitti lallabe. Isaan hafuurota namoota warra dur bara Nohitti yeroo markabni tolfame yommuu Waaqayyo obsaan isaaniif eeggachaa turetti isaaf hin abboomamin hafaniidha. Markaba kanaan namoonni muraasni, kana jechuun lubbuun 8 bishaan keessaa oolan. Kunis fakkeenya cuuphaa isa isin amma ittiin ooltaniiti. Cuuphaan waan ittiin karaa du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos yaada garaa namaa hin ceephaane argachuudhaaf Waaqayyotti himataniidha malee waan ittiin xurii dhagnaa dhiqatan miti. Inni du'aa ka'e sun gara Waaqaatti ol ba'ee gara mirga Waaqayyoo jira. Ergamoonni Waaqayyoo warri aboo qabu jedhamanii sodaataman humnoonnis harka isaa jala jiru. Ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 4. Kiristoos namummaa fooniitiin erga dhiphatee isinis immoo akkuma isaa yaaduudhaan akka nama lolaaf mi'a hidhateetti taa'aa. Namni namummaa fooniitiin dhiphatu cubbuutti of kennuu dhiiseera. Egaa foon akka uffattanitti bara si'achitti jiraattanitti akka jaalala Waaqayyootti malee akka hawwa namaatti jiraachuun keessan haafu. Wanta warri saba Waaqayyoo hin ta'in hojjechuu jaallatan hojjechuudhaan yeroo isin dabarsitan hin ga'a. Bara sanatti gadhiisatti, hawwa keessan raawwachuutti, machiitti, garmalee nyaachuutti, garmalee dhuguutti, waaqayyoolii tolfamaniif sagaduu keessattis karaa baay'ee seera Waaqayyoo irra daddarbuutti jiraachaa turtan. Isa isin amma isaanitti dabalamtanii
lolaa jireenya ittisa hin qabneetiin fudhatamuu dhiiftanii dinqifatu. Maqaa keessanis hin balleessu. Isaan immoo waan godhan sababii isaa wajjin isa warra jiraniif warra du'anitti faraduuf qophaa'etti himuuf jiru. Kanaaf warra du'aniif iyyuu wangeelli hin lallabame. Warri du'an sun sababii nama ta'aniif fooniin du'uun yoo itti faradame illee hafuuraan jireenya Waaqayyo kennuufitti hin jiraatu. Dhumni waan hundumaa dhiyaateera. Egaa warra of qaban kadhata gochuufis warra eeggatan ta'a. Baay'ina cubbuu akka deebi'ee hin argamne kan godhu jaalala waan ta'eef hundumaa dura immoo jaalala ho'aa waliif qabaadhaa. Wal simachuu keessatti namoonni gungummii malee keessummoota simachuu haa jaallatan. Akka hojii adeemsiftuu gaggaarii kennaa Waaqayyo isa garaa hojii oolchutti namni adduma addaan kennaa ayyaanaa isa argate warra kaaniifis akka waa'ee baasutti itti haa hojjetu. Inni dubbatu isa Waaqayyo jedhe haa dubbatu. Inni waa hojjetus humna Waaqayyo isaaf kenneen haa hojjetu. Waaqayyo waan hundumaan karaa Yesuus Kiristoos ulfina haa argatu. Isaaf ulfinniif aangoon baraa hamma bara baraatti haa ta'u. Ameen. Michoota ko, wanta akka ibiddaa gubu isin qoruudhaaf yommuu isinirra bu'u wanta akka ta'e hin beekne waan isinirra bu'e isinitti fakkaate isin hin dinqifachiisin. Kiristoos ulfina isaatiin yommuu mul'atu gammaddanii akka ililchitanitti hammuma dhiphina isaa keessaa hirmaattuu taatan isinis hammasuma gammadaa. Maqaa Kiristoosiif jettanii yommuu arrabsamtan isin warra gammaddanidha. Hafuurri ulfinaa inni kan Waaqayyoo isinirra hin boqota. Garuu isin keessaa tokko iyyuu nama gumaa yookiis hattuu, nama hamaa hojjete yookiis nama namatti darbe ta'ee hin dhiphatin. Kiristiyaana ta'uu isaatiif yoo dhiphate garuu hin yeella'in. Maqaa Kiristoosiin waamamee isa hojjete sanaan Waaqayyoof ulfinaa kenna. Yeroon firdiin kennamu ga'eera. Firdiin kunis warra mana Waaqayyoo keessatti hin jalqabama. Erga dura nutti jalqabama ta'ee dhumni warra wangeela Waaqayyoo amanuu didanii maal ta'u ree? Caaffanni qulqullaa'aan namni qajeelaan fayyuun rakkinaan erga ta'e namni Waaqayyo malee jiraatuu fi namni cubbamaan attam ta'uuf jira ree? jedha. Kanaafis warri akka jaalala Waaqayyootti dhiphatan iyyuu gaarii hojjechuudhaan lubbuu isaanii uumaa isaanii isa amanamaatti adaraa haa kennatan. Ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 5. Ana akkuma isaanii maanguddoo dhuga baatuu dhiphina Kiristoos akkasumas hirmaattuu ulfina isa mul'achuudhaaf jiruu ta'ee maanguddoota isin gidduu jiran nan gorsa. Karra hoolota isa Waaqayyo tikaaf isinitti kenne sana giddiidhaan utuu hin ta'in jaalalaan akka Waaqayyo barbaadutti bu'aa nama yeellaasisu irraa argachuuf utuu hin ta'in of kennuudhaan eegaa. Hoolota karra sanaaf fakkeenya ta'uudhaan eegaa malee warra tika keessan jala jiran irratti gooftummaa argisiisuudhaan miti. Gaafa angafni tikseetaa sun mul'atutti isinis immoo gonfoo ulfinaa isa gaddeebi'aa hin adeemne hin argattu. Akkasuma isin warri gara ijoollees maanguddootaaf abboomamaa. Hundumti keessanis gad of deebisuu akkuma uffataatti uffadhaatii walii keessanii wajjin jiraadhaa. Caaffanni qulqullaa'aan Waaqayyo warra kooraan ol of qabaniin in morma, warra gad of deebisaniif immoo ayyaanan kenna hin jedha. Kanaafis Waaqayyo yeroon isaa yommuu ga'u akka ol isin qabutti harka isaa isa aangoo qabeessa jalatti gad of deebisaa. Inni isiniif waan yaaduuf yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti gataatii dhiisaa. Of qabaa, dammaqaas. Seexanni hamajaajiin keessan akka leenci yeroo beela'utti aadaa naanna'utti nama liqimsu barbaadee hin naanna'a. Dhiphinni sanyiin isa kan keessanii kun obboloota keessan warra guutummaa biyya lafaa keessa jiraatanitti akka dhufu beekaatii warra amantiitti jiraatan ta'a. Seexanaan mormaas. Yeroo gabaabduudhaaf erga dhiphattanii booddee garuu Waaqayyo inni ayyaanni hundinuu biraa argamu inni karaa Kiristoos gara ulfina isaa bara baraatti isin waama. Ofii isaatii iddootti isin deebisaa, isinin dhaabaa, isinin jabeessaa, hundee keessanis hin cimsa. Aangoon baruma baraan isaaf haa ta'u. Ameen.
Ani harka Silwaanos isaan obboleessa amanamaatti fudhadhu sanaan ergaa gabaabduu kana ittiin isin gorsuudhaaf kun ayyaana Waaqayyoo isa dhugaa ta'uu isaas dhugaa ba'uudhaaf isiniif caafeera. Ayyaana kanattis jabaadhaa dhaabbadhaa. Waldaan akkuma keessan fo'amtee Baabilooniin jirtu nagaa isiniif ergiti. Maarqoos ilmi koos akkasuma nagaa isiniif hin dhaama. Jaalala obbolummaatiin wal dhudhungachuudhaan nagaa wal gaafadhaa. Nagaan isin warra kan Kiristoos taatan hundumaaf haa ta'u.